Qoodaa fi hiree uumamaa. Uumaan abbaan uumamaa kan gubbaa keenya jiru, inni waan uume hundaa fi qoqqoodee qooda hiru. Gaafa uumama uumee heera uumamaas labse, qooda hiree uumamaa garuu maaf wal dabarse? Uumaan nu akeekkachiise, warri qooda dabsitanii of eeggadhaa nuun jedhe, garuu gaafa ofii qoodu inni maaf dabsuu fedhe? Samii gombisaa godhee dachiis diriirsee uumus, jidduu dachiif samitti filatee nama shuumus, kunoo nama jedhamnee maqaa tokkoon moggaane, ilmaan namaa hiramnee maaf hireen gargar taane? Addunyaa takka irratti uumaan tokkichi uumee, gartokkeen qanani'ee gartokkeen maaf hiyyoome? Tokko jaallafan argu agartuun isaa dhaamtee, kun dubbatee hin danda'u hireen isa lugaamte. Namni hireen gaadite gaafa dachitti as bayu, osoma tarkaanfatuu bakka garaasaan gayu. Tokko fayyaan sakaaltee sirrirra oolee bulaa, tokko immoo arreedee bobba'ee jooree galaa. Tokko daabboo argachuuf dhakaa gateettiin baata, tokko immoo dafqasaatiin ifaajee malee nyaata. Namni namummaan tokko hireedhaan gargar ba'ee, tokko yoo mootii ta'u kun maaf garbicha ta'e? Yeroo tokko tokko qooda tokko dhoorgate isa kaaniif yoo laatu, madaalli qooda uumaa sirrii natti hin fakkaatu. Maaliif garuu maaliif jedhee gaafadha of wajjin maqoo taa'ee, uumama wal caalchisee maaliif gulantaa kaa'ee? Uumama ofii uumetti qooda isaa wal caalchisee maaf tokko hayyuu godhee tokko doofaa taasise? Isa tokko dheeressee isa tokko gabaabsee, isa kaan furdaa godhee isa kaan maaf qal'ise? Tokko qabaataa godhee kaan maaf godhe hiyyeessa? Isa kaan goota uumee kaan maaf godhe dabeessa? Akkas jedhee hasaasa kophaa taa'ee gungumee, hojii uumaaf uumamaas gaafa qeequ dhundhumee. Dafqa tokko lolaaseen tokko maaliif soorama? Harree callaa baadhattuuf maaf habaqiin laatama? Qotiyyoo gaafa qonnaa waanjoo farkisaa baatu, birraa gaaf midhaan ga'e maaf cidii itti laatu? Kanniisa damma tolche gaaf aaraan ukkaamsanii, bu'aa dadhabbii isaa keessaa gaaf isa baasanii, cubbuu hin ta'u laata jedhee gaafa dhundhumu, edaa uumaan uumama hundaa gaafa uumu qindeesse, taatee hunda keessattuu namaaf haala mijeesse. Kanneen humna qabanuu hammeenya jalaa dhoksee, fardaaf gaangees yaabbata ilmi namaa madaqsee. Lugaama afaan kaayaa gaafa kooraan yaabbatan, rabbiin seexaatti horee xiiqii garaan kaayatan. Beeyladni nama faanaa akka madaqee galu, akka immoo ilma namaa gaarummaan tajaajilu, tokko tokkorra aansee akka waliif abboomamu, kan hundaatuu wal caale hireen gaafa qoodamu. Akka waliif bitamuun hunduu waliin jiraatu, qooda isaa wal dabarse uumaan gaaf qooda laatu malee madaalli hin dabne, hariiroo jireenyaatiin uumama walitti hidhee jiraachuu tokkootii fi tokko sababa godhee, kunoo madaala mudaan qabneen madaalee wal qixxeessee, addunyaa dirree qabsoo godhee dachii diriirsee. Namnis qabsoo jireenyaa fi burrisaan dhakaa cabsaa, sibiilaan qotee qotee gaara hin jigne jigsaa, ammas hadiida jabaa dhakaa hin cabneen cabsu, nama kan gubee waddee akka dhadhaatti baqsu. Gooftaa ibiddaa immoo ta'ee bishaantu dhaamsaa, bishaan immoo to'atee namat jallisee dabsaa. Badhaasaa fi qooda hiree hundaatu yoo madaalu, sammuu ilma namaati badhaasni hunda caalu. Ilma namaatiif jecha guyyaaf halkaniin qoodee, ifaaf dukkanaan faayee, waqtiilee caamaaf roobaan qoqqoodee kophaa kaayee, gannaaf duumessa kennee caama dabarsee bonaa, baddaa mukaan haguugee gammoojjii godhee onaa. Samii roobaaf ajajee dachiin biqilchi jedhee, margaan dachii uwwisee looniif soorata godhee, raajii uumama isaa. Gariin foon nyaadhaa jedhus garii qoodni isaa baala. Kan tokkoof dhoqqeen geenne tokko immoo warqee caala. Summiin tokko ajjeesu isa kaan du'a oolcha, kufaatiin isa kaanii isa kaaniif moo'icha. Dachii bal'oo jireenyaa qurxummitti summeessee, garbaaf galaana keessatti haala ishiif mijeessee, jaldeessaa fi qamalee weennii mukarra bulchee, awwaal diigessaaf xaddee jeedala boolla galchee, bookeef koochoo arjoomee, Hirus qooda bararuu mixii koochoo hin qabnes garuu roobni hin dararu. Milkumeef kuma laatee bofa miila dhoowwatee isa milkumeen laanne bofaaf looyinsa laatee guchiif koochoo arjoomee garuu bararuu dhoorge qocaa dheessitee hin baane dhakaacha itti golge. Lukkuu mucha dhoorgatus kan silaa ilmaan hootu qeensa qaree jabeessee fi kan dachiin haatee soortu. Gafarsa qananiisuuf coqorsi lafaa baya qananii leencaaf immoo gafarsatti aarsaa ta'a. Duraanuu dubbii fixe warri keenna kaleessa hiyyeessaa toluuf jecha edaa dhaltii ajjeesaa. Wareegama kaaniitiin isa kaan jiraachisaa kanaafuu mudaan qabu sirriidha madaallisaa. Fardi sangaan yoon duune kan abbaa garaa nyaatu waraabessaaf rumichi silaa maaliin jiraatu. Osoo rakkannee hin beekne galata hin beeknu turre mi'aa gammachuu hin beeknu osoo gaddis hin jirre jaalalluu mi'aan qabu osoo jibbi hin jiraanne gatii waan qabnu hin beeknu osoo waa dhabuu baanne osoo dullumni hin jirre jaarsa araaraan jiraatu osoo duuti hin jirre namni uumaan sodaatu yoo gadi taa'ee ilaalu madaalli isaa sirriidha nutti fakkaatus dabaa gaaf xiinxallanii ilaalan wanni hunduu bu'aa qaba. Hunduu akka jiraatu naannoo isaan waliigalee uumee lafatti hin dhiifne hundaafuu mala malee uumaan uumama uume tokko hir'utti hin dhiifne qeerransaaf qeensa laatee yeeyyiif qarriffaa qaree gafarsaaf gaafa kennee harreef dhiiticha malee allaattiif koochoo hiruu akka inni dheessee ba'u qocaa dhakaan uwwisee qarriffaan hin danda'u. Dhagdee fiigdeen fagaanne waraanatti caaccessee bofa miila dhoowwatee arraba isaa summeessee arbaaf yoo humbii kennu humbii gudeelchaan jigsu naachaaf qarriffaa laate qarriffaa lafee cabsu. Qooda tokkoof laatame inni kun gaafa dhabu hir'uu fakkaata malee uumamni hir'uun qabu. Garuu nuti ilmaan namaa fedhiin keenya hin guutu. Gaaf warri miila dhabe taa'ee hiree abaaru warri miila qabanis kophee dhabanii aaru. Gaafa kophee godhatan geejjiba yaabbii halchu garuu gaaf geejjiba argates rabbiif galatan galchu. Qooda kaaniif kenname ani maaf dhabe jennee osoo kan dhabneef boonnu isa qabnu dagannee warqeen harkarraa qabnu dhoqqee nutti fakkaatee uumaa galateeffachuun kanaaf nutti jabaate malee hireensaa gargar ta'ee kan tokkoo tokko dhabu yoo xiinxallitee ilaalte uumamni hir'uun qabu. Alhamdulillah galatoomaa ulfaadhaa.